Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan obboleewwan kiyya? Nagayaa qabdu jirtu? Alhamdulillah. Har'allee viidiyoo haaraa qabadhee dhufee jira. Viidiyoon narraa akka duraanii viidiyoo nyaataa yookaan viidiyoo waa'ee rifeensaatii miti. Waattu na dhibe, uumantu na dhibe. Dhugaa Rabbi, akkumatti dubbadhu iyyuu hin beeku. Uumatu na ajaa'ibee na dadhabe. Yookaan yeroo garii na ajaa'ibsiisa, yeroo garii yookaan taa'ee ilaalu na kofalchiisa. Yeroo garii ammoo akkasuma na aarsaa. Uumatu na dhibe, dhugaa Rabbi, hadha sinumaan ga'uufi. Innillee maali yoo jettan, waanuma piraankii amma deemaa jiru kana. Dhugaa Rabbi, hojiin piraankii kun na ajaa'ibaa dhaqee na dadhabe. Maaliif akka akkas ta'e ani hin beeku. Wallahi, ummanni keenya piraankii piraankii jedheetuma keessuma bahee tareeyyuu. Nu yuutuubiin hojjennu, social media irratti, Facebook irratti yookaan waa piraankii nama hin goonu. Nu maaltu nu dhibeeree? Namni wal piraankii wal godhu wal haa godhu jechuun keessanillee hin oolu. Dubbiin amma bakka nama social media qofatti fayyadamuu qofatti dhaabbataa hin jirtu. Kamooma takka ofirraa quba hin qabne, ka Facebook irratti illee waa poostii hin goone, gara yuutuubii kanarratti illee waan hojjenne iyyuu, kama kararra deemuyyuu kunootti bilbilaniiti. Wallaa, rakkisaa guddaadha. Ittuma bilbilaniiti isa kaniitii ofii mana keessaa qabu, si jaalladhe, akkami, maalii jedhanii, kinoo waan hin taane garaa keessaa baasaa jirani. Akkasuma ka niitii ofii mana kaahee kun illee piraankii irratti hojjedhe jedhee, saahibbanni isaa waanuma hin taane jedhee, kinoo piraankii jedhee haasofsiisaa jira. Wallaa, waan ajaa'ibaati. Dubbiin piraankii kun jabaattee jirti. Isinillee of eeggadha sinuman jechuu kiyyaa fi yaadi kiyyammoo wantan isinitti dhiheessee fi uummanni piraankima jedhee keessuma bahee teree iyyuu, dubbiin ammoo yeroo namni tokko namatti bilbilu bakka nama sodaachisu geessaa jirtiyyuu. Yoo duraan iccitii tokko garaa keessaa qabaattee dhokfattee lafa godhattee jirte, ati hiriyaa kiyyeettee yookaan ammoo abbaa manaa kiyyeettee, abbaan manaatu amansiisaa hin jiru, amma haadhi manaatu amansiisaa hin jirtu. Piraankii walirratti hojjanne jedhaniiti ofirraa jireenya isaanii hundayyuu alatti baasu jira. Yeroo hedduu hin laalan nama uummata amma piraankii hojjetu kana, haadha manaatiif abbaa manaatiyyuu yeroo isaan piraankii walirratti hojjetan, yeroo tokko tokko dubbiin afaanii ba'ee iccitii mana isaanii keessa isaan baasuun hin malle, sababa piraankii ta'ee fi wanta kaameeraa waraabaa jira jechuu of hin beeknee fi yeroo garii ka iccitii ofiif jalaa gadi baasantu jira, yeroo hedduu arge. Ka ammaa kun ammoo keessuma bahee taree jira. Dhugaa Rabbii, keessuma bahee taraa jira. Uumaccitii jedhamuyyuu hin jiru. Kanaaf yeroo namni namatti bilbila iyyuu amma of eeggatu yoo taate, bilbila qofaayyuu miti, yoo namni si bira taa'ee kan nama haasofsiisu ta'e iyyuu, namni kun na waraabaa jira moo, maal haasa'ee maal dhiise jedhanii haga of laalanii takka dubbiin gahaa jirti. Sababa piraankii kanaa wallaahi manni hedduun diigamuu hin oolu. Haala kanaa yoo piraankiin kun babal'atee akkanaan ka deemu ta'e, wanta irratti hojjetan tokko yoo hin beekin, sababa kanaa mana hedduutu diigamaa, hiriyaa hedduutu addaan citaa, waa hedduutu walitti badanatti fakkaata. Akka ani arguutti haala kanaani wanta hojjetamu tokkoo fi wanta kaan osoo addaan laallee hojjetaa deemne irra bareedanatti fakkaata. Obboleewwan kiyya garii warri na jala jirtan yuutuubiin hojjettanii hin beektanii waan irraa haasa'u. Namni warri yuutuubiin hojjenne, ka social media irratti illee waa gadi hin dhiifne illee, akkasuma isiniifillee bareedaadha. Kinoo hiriyumaatu hiriyaatti bilbilee, dhiirsatu niititti bilbilee, waanuma arge irratti piraankii wal godhaa jira waan ta'eef, wanta iccitii garaa keessanii, wanta yaaddan, yoo namni isin bira jiraata malee bilbilaan akka agartanitti inni mina. Akkasuma kinoo sababa piraankii kanarraa ka ka'e obboleessi keenya tokko, maal jedhamaan afaan Arabaatiin ani hin beeku, ka bira hojjetu, biyya Arabaa kana hojjeta, abbaa manaa ka bira hojjechiisu jechuudha. Piraankii godha jedheeti itti dhufee, anis dhiisee deemuu barbaadaa, bakka hojii kana dhiisee gara biraa deemuu barbaadaa, birrii kiyya naa kenni jedheen itti dhufee. Walla wama jettanii yaamtanillee hin beeku, ani madaamii qofa beeka malee ka abbaa manaa san waan jedhanillee hin beeku. Okkeetuma jedheeti namtichi inni bira hojjetu bakka birrii kan keessii kennaa deemi jedheeni dhufee birrii isaa kenneef. Yoo nagaan geeggeessuuf ta'u bari ani siin taphadhaa, wanti piraankiidha, kinoo kaameraan ani si waraabellee piraankis gochuufi jennaan, piraanki piraankiin na biratti hin hojjetu, birrii kan keetillee fudhadhu, badi na biraa jedhee of biraa ari'e. Wallaahi, akkasitti of biraan ari'e jedhe. Kun mucaani birrillee naan kennine jedha, birrii kiyyallee na dhoggateeti, piraankiin kee haa badu jedheeti of biraa na ari'e. Sababa piraankii irraa kaka'e kinoo hojii kiyyallee dhabee jira. Of eeggadhaa, wanta akkasiin hojjetinaa jedhee barumsa bareedaa nu dabarsee jira. Wanti isarraa fudhatuu qabnu waa hedduutu jira, garuu isaafillee amma Kinoo namicha bira hojjetullee biraa ari'amee jira, birri isaallee dhabee jira. Wallaa rakkisaa guddaadha. Kinoo abbaa chaanaalii asirratti argitanii kana Roonii Dirree jedha. Sababa piraankii irraa kaka'ee hojii isaallee dhabee, birrii isaallee dhabee, kinoo akkanatti lafatti hafee jira. Seenaatii chaanaala isaallee subscribe godhaa fi gargaaraanii jajjabeessaa isiniin jedha. Inshaallah obboleessa keenna hedduu tokko haa guddifnu, haa jajjabeessinu isinaan jedha. Sababa kanarraa kinoo kaka'e isarraa tokko fakkeenyarraa fudhatuu qabna. Sababa piraankii hojjetu irraa kaka'e, hin taphadhaa, viidiyoo tokko irratti hojjedhaa jechuurraa kaka'e hojii isaa dhabee jira, mallaqa isaa dhabee jira. Isarraa barumsa fudhatan jedhee yaada. Akkasuma wanta dhiyoo tana deddeemaa jiru hundi keessaniyyuu yoo arguu baattan gariin keessan dhima agartanii, bultiin hedduun diigamuun ooltu. Haala kanaani yeroo hedduu nama hedduu irratti hin argaani, piraankii hojjanna jedhaniiti haadhi manaa fuutee wanta diimaa ofirratti gadi nayixeetii dhiiga haqqisaa jira, dhiiga tufaa jira, maal ta'e jettee abbaa manaa rifachiifti. Akkasuma abbaan manaallee haadha manaa waan hin taane godhee yookaan ammoo sirratti jaalladhe jedhee isii biratti wanta shakkii keessa nama galchu waan hin taane hojjeteeti akka malee wal godhanii kaa'ama akkasi dhiiga ofirra yaasan sanfaa. Yoo inni irraa rifate, rifannoon saniin iyyuu hoo waan tokko ta'e maaltu itti gaafatama? Ganaa nadaamaa teettee osoo akkana godhee baadhee, osoo akkas jechuu baadhee jechuu malee. Ammas piraankiidha jedhaniiti abbaa manaa ofii fuudhanii dubartii biraatti erganii maal jedhanii waan hin taane wajjin haasofsiisanii, hoo dubbiin sun deemee deemee gara dhugaatti jijjiirame maaltu kanatti na fidee, maaltu akka na gochisiisee illee waan dhufu. Waan irratti hojjennuu fi akka itti hojjennu osoo laallee. Warri piraankii hojjechuudhaaf yaada qabdanii, ani yaadi kiyya piraankiin hojjetinaa, piraankiin badaadha jechuu osoo hin taane, wanta natti fakkaate tokko akka obbolummaatti wanta narraa dubbadhu akka natti fakkaate. Wayitee piraankii hojjechuun bareedaadha, hojjedhaadha. Waan irraa jaalataniif illee hin beeku. Piraankii homo wal bira ta'anii ofii walitti taphatanii, hiriyaan hiriyaa wajjin, jaarsi jaarsa wajjin waanuma waliin jedhan jedhanii ofuma wal bira piraankii wal godhanii miidiyaa irratti wal baasuu baatanii bareedaadha. Garuu eega dubbiin miidiyaa irratti taate, wanta silaa irratti wal godhu malee ka iccitii namaa gadi baasuun hin mallee, ka warrifachiisuudha, wanta babbadaa walirratti hojjechuudhaan piraankii wal hin goone, wanta akkas akkasii faayoo wajjin taphatan bareedaadha. Wanta irratti hojjennu haa laalluu isiniin jedha. Isinilleen obboleewwan kiyya of eeggadhaadha. Dubbiin akkana ta'aa jirti. Yeroo namni isinitti bilbilee wanta addaa tokko isin gaafate isin haasofsiisu, amantanii daftanii waan garaa qabdan itti gadin himinaa. Akkana qilleensa irra isin oolchani. Maqaa namaa ati abalu jedhanii suura wajjin nama hin maxxansin iyyuu bareeda ta'e. Yoo aga fedhan sagaleellee dhagan, eenyummaa nama saniyyuu hin beekan, akkasitti ka qilleensa irratti bahee iccitiin jalaa gadi bahee salphatu sani. Kanaaf of eeggadhaa, wanta haasoftanillee laalladhaa. Yeroo namni isinitti bilbilu, yeroo namni waan addaa tokko ka isin dubbachuu hin barbaanne isin dubbachiisu, maaliif namni kun waan kana dubbachiisaa, maaliif akkam ta'a, of keessa gadi xiinxalaa eegan dubbanne dura. Zamanatu akkana ta'ee, yerootu akkanatti jijjiirame, wanti godhan hin jiru. Kana isiniif dhaama. Inshaallah dhaamsi kiyya ka guyyaa har'aa kana fakkaataa, xiqqoo tokkollee isin fayyada jedhee abdii qaba. Wanta yaade, wanta natti fakkaateerraa dubbadhe. Akkuma isiniin jedha, irra deebi'ee, nama hedduutu piraankii hojjetaa jira, natti mufatinaa, dhiifama wajjini. Ani yaadi kiyya piraankii irratti osoo hin taane wanta irratti hojjetaniitu kanaa hin taane, wanta babbadaa yookaan ati akkas naan jette, ati jaartii tiyyaan akkana jette, ati maal jette jette jette, yookaan warrifachiisuu, dhiiga maaltu narra yaa'e jedhanii, yookaan dhiirsa namaa tokkoon si jaalladhee, jaartiidhaan si du'ee, maal ta'e, waan akkanaa kana hin jaalladhu. Wanta irratti hojjettan laalladhaa isiniin jedha. Inshaallah dhaamsi kiyya ka guyyaa irraa kana fakkaata. Yoo jaallattan obboleewwan keessan hundaafiyyuu share godhaadha, hin fayyada. WhatsApp irratti, Messenger irratti, Facebook irratti hiriyoota keessan hundaafiyyuu share godha. Inshaallah kana qofaa miti, viidiyoo kiyya hunda isaatii yoo jaallattan share godhaadha, anaallee faayidaa qaba. Akkasuma ammoo like gochuu hin dagatinaa. Like like tuyxan malee gadi hin bahinaa isiniin jedha. Inshaallah viidiyoon irraa kana fakkaata. Haga viidiyoo biraarratti nagaa walitti deebinutti, viidiyoon narraa kana fakkaata. Inshaallah hedduu tokko sin jaalladha, nagaan naaf turaarraaf. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.